Motumman haluma wada galene namota mana hida jiran hiku itu fejram. Haluma kana narasi misin sunni kore fala barbadu muslima afur Ahmadin Jabal Muhammad Abbate Khalid Ibrahim Ahmadin Mustafa gadilak famanijrum. Akka gabasa FBC tammo Iskender Naggafi andolem arrage dabalate sirreeffamtoonni fi shakkamtoonni 1746 hiikkamanii jiru. Kanneen keessaa pirezidantiin duraanii naannoo Gambeella Ukello Okiyu Adde Caaltuu Taakkalaa Obbo Olbaanaa Lalisaa Adde Mawaish Alamuu fi Kanfa Mikaa'el Dabbabaa fa'a keessatti argamu. Kanaafuu mootummaan yeroo kamiyyuu gaaffii hawaasaa deebisuu kan itti fufu ta'u kan eeree gabaasni biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa gaaffilee uummataa deebii hin arganne akka hin jirre hubachuun hawaasni tumsa barbaachisu akka godhu waamichaa dhiyeessee jira.